Duniyaan. Ee duniyaan sin dhiiftu. Duniyaan na cafaqa. Sin dhiiftu duniyaan. Duniyaan na cafaqa. Sin dhiiftu ee duniyaan. Aboo kan maal na cafaqxin duniyaan kai. Kan irraa deemu mana kiyya. Ol kai. Kan irraa deemu. Aboo- Si haa cafaqxu waan cafaqni kan irraa deemu mana kiyya. Yaa maaliif? Faayina dhala taa namaa si cafaqxu seera. Aboo dhugaan ni adda gaafa ishee si tumte sangaa. Hin baatu kan irraa Guyyaa sanii dhufeetu maal? Maal? Ittiin wareegama. Dhagee gana gana atis abdii jaanis hin agartu tamaam. Arra booda yoo ati fiidoo takka mana kana dhuftee martee anaa sareedha. Abdii oofeetiin abdii miilaan mana kana fida. Walaa atii fi abdii sila waa isin dubbattu waa'ee duniyaatis abdii farka deebisnaa waan takka. Maal dubbattu maaltu jirgeessan. Abdi mana kana fidda sin dhiiftu isin gaafas sin dhiiftu isin gaafas Sin dhiiftu maal lagooti? Duniyaan moo? Ee maal lagooti? An abdii jecha bara kan na tumtee ana dhiiraa ana akkasitti tumtee sida tadhalaa tana faa sin sodaattu qaba. Wallaahi jidhala ati dhiira si cafeetta akkaati ol konaa beeka. Sasitti hime bara ati si anana. Tiyyaa sanaa beekataa mi haala cafee xaa sin gosa ni laala. Gabaabsi dubbii annan danfisin imma kanarraa deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya salaamtaan tiyyatan onnee irraa burqite bakka jirtan maratti isin haa geessu qilleensa irraan jechaa ragaa bakki inni itti argamu iftuu tuub biraattiin argama. Kunoo iftuu biraan jira. Mee iftuu osoo waan hin dhufeef sitti hin himne edallee si bira dhufeetumaan viidiyoo takka maree gadhiise. Mee daawwattoota kana salaameetiis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota najjaashtuu jirtani. Nagee qabdan isin nagee alhamdulillah rabbil alamin. Maal haa jimte? Arragaa ani arra gammadeetiin sittiin kofluu dhufe. Duraan na koflaa turtaniimi. Duraan na koflaa turtaniimi. Najjaashitti najjaashii fi duniyaa wal loluu keenya san abdiin fuisa jee hangartee dubbannaan atillee naan lolaa turte. Najjaash kana ni tumnaa ni ajjeefnaa si wajjin jiraachaa ni turte. Si wajjin jiraanii jechaa ni turte duniyaadhaan. Arragaa duniyaan nama kanaatu gartee naa godhee hin beektu. Namni kun naaf godhaa namni kun na godhaa addaan hin beektu. Si tagartee si tajaarsa isii gartee akkasii shugguxii fudhattanii shugguxiin abditti manatti wajjin dhayxanii nama fuula hidhachiiftanii diina itti bittanii diina taatoo nama fuulli hin beekamne ka ijji isaa hin beekamne ka afaan isaa hin mul'anne akkasitti fuula hidhatee waliin dhayi irraa fuudhi irraa fuudhi waliin irraa fuudhi irraa fuudhi jechaanii turte bira dhaabbattee kanniif waan si waan duniyaa. Gammaati ana dubbachuu dhufte moo telefoonuma iji gudunfeetu maa haasofta maal dubbachuu dhufteeti? Ijaasan. Wanni abjeetti wanni si biratti argameef harkarra si galanni kee harkarra si deebi'e. Duniyaan hojii nyaannee hin beektu. Si nyaatti isiin. Maaliif? Ani amma dura kayin gartee waan isii tola iccitii itti hime deebitee anatti yaa'ii goote anummaan ilaanga ammaa diinatti ta'e. Ati immoo ta isii hojii dhaabbattee jaarsisii san akkasii wajji goote iccitii sanis quba qabdaa ati gartee jaarsisii san namni gartee shugguxiin gurbaa wajjin itti fide sifaadha. Maaliin quba qabataa tokko quba qabdaattu kana. Gurbaa san ni beektaatu. Gurbaa kan Gurbaa shugguxiin itti dhufe abdii dhufe san ni beektaati. Bagaan beeke amma dhageessifin asitti hima. Amma isin annin gammade amma. Dhagee kalee na jettee kuttati duniyaa mee bara yoo duniyaan maarra sin godhin na jette dhaqeetiin walleenuu fala raagana wanna gocha isaa gundee akkasuma wal lolle ati faalkaa'uun toltuu. Siif duniyaan moo? Ee faalkaa'uun toltooti. Gammachuutti jedha rakaattanii hin jiru. Gammachuu hin fadhugaa gammachuu an ammaa waqtiin gammadu sun jiru waqtiin gaddu sun jiru an qabuun jiraachuu fadha kalaas. Walaa duniyaas walaa nam takkaa'u harka nam takkaan fadhu. Duniyaa waan si goote garteemii fi waan nama gootu garteemii. Bagana goote. Galatan beektu isinii. Dantaa isiiti isiinis kalaas. Wanti takka hin hafne addaan muramne kalaas. Walloltanii amma siif isin walloltanii. Gammaddee gammachuu taate mana kee maal taa'ee dhufte mana telefoona dura keessee waa sila waa kanatti naasa'u deemu sanaa jettan telefoona kee kana duraan taa'u. Duniyaan nafseetiyya duniyaan nafseetiyya maarreetiyya jettee haasawa tolte akkas gooteemi. Amma dhageegaa yoo isii sodaattellee dhalaa an dhalaa meeqaan na bira jira. Maaliif sodaadhaan? Dhala akka isii Awwayinsii awwayinsii kashiita si gaggeessas duniyaa si cafeetu wayinsii an. Awwee mataan akka isee waan nama meeqaa wajjin akkas na goote. Shiita si gaggeessas. Dhiira 10 yoo xiqqaate. Wayinsii dubaan. Dhiira 10 bar yoo. Wayinsii kamarxoo natti tana cafeettuuf dhala akka tijaati na cafeenaan firraa hin cafaqaani. Dhala lakkaanuu gisee olotti rifeensuma qabdee warrifti warrifnaafiisi. Isiin siribuun deemtu amma isiin atimmaan tana gartee ati jaarsa isii saniis manattiin galchaa jettee haasoo yan. Tamaam an sii miti. Ati nan taatu an sin ta'u akkatti sani beektaa miti. Ee san tana numaan beeka. Khalaas eenyurraa dhageesse akkan jaarsa isii. Si tumteewu viidiyoo gaan arku si tumtee Eessuun na tumte? si tumteewu duraan. Yaaree sila akka tarkaanatu itti anaa fi isiidha addunyaa kanarra jiraata. Yoo markaanatu itti birraan hedduu jira. Hin agarru. Tuqni immoo si tumte akkanatti birraa gubbaan shaanxaa fuutee shaanxaa fuutee si gadhiiftee an gammadee. Harkisi kaan na tunna xiqqishoo isii kaan na jetteen akkas firaaqee malee abiibi tamaam. Koflee koflee osoon kofluutiin kaa. Gammachuu dhufte ati iftu cabeexxeettee. Iftuu cabayxee keessan dhufe kaayan. Wallaahi. Akkasii. Dhage Ayyee. gammachuu qabdaati. Gammachuu dhuftee marka dha'uudha. Awwanni na gammachiise. Ati tagaa guyyaa dhiyoo akkasii cinaa dhaabbattee duniyaa wajjin jirra, duniyaa wajjin jirra, duniyaan tuqamuun taatu, duniyaan ija teenya, duniyaan maarree jettee faaruu akkana faarsita. Duniyaan leenca jettaniiti jaanii daawwattoonni illee akkuma keessan saniif Leencummaa isin bira dilaan mallee itti hinaafu jirtaa walaa leencummaa qabaattu. Odaa leenca dhalaan leenca qabdu Walaa baay'ee sigaa leencummaa dhalaan qabaattu walaa leencummaa hin qabaatu. leencaa fi gootaas hin qabdu gootanii deeyse malee isinumatti hin himu jira isin Akkaleellee simaaniin je waa'ee leencaatiif waa'ee gootaa Najjaash ati immoo fiifuu dhagaye naaf isii kana lolanii ara naaf ati hin lolchiisin takkaffa maal haajamtee. Boo isii birraa dhorkichi deeme kaa isii birraa dhorkisii takka si goote edee akka si goote sanuu. Aboo maal la goote duniyaan harkisii kana tuqina sin jabaadha atoo taa'e huccuu si keessa si jabeetti karaa dhootti. Waan nan bari sii qofaa miti hin jeesan sitti hime ani sii qofaa meen sodaa dhiira Ati meeqaati. adeemi. Tokko tokkotti irraa fudhachuu ta'a jiran hunda. Duniyaan si dhiiraatu qabdee si cabeette. Ana- Ana yoo an silaa na wallolle si nan cabeettu si jekka itti gaafa. An silaa dhiira taate waa lama dubbatan dhiirti takkaa du'umaa takkaa jiraachuma. Hayyee Hoggaa dhiirti si maaliif kas cabeette? Hoggaa dhiirti si dhirte. Duniyaan dhaggumee kas cabeette ni beektaa? Ammaas maqaan nabada jeeti yoo maqaan nabada dhalaa dhalatti harka laate maqaan nabada. Abrafa addaas caftee lamas keessa. Maqaan nabada jeetiin use malee Maal haajamteeti? ammas siif kakatteeti ammas siif kakatte. Maal naa kakatte? Jaarsa kee hunda akka fuudhu namni fedhu isiidha. Hoggaa Bar jaarsa kiyya haafuu siftoraa baroo jaarsa kiyya fiisiin yoo fuudhee isaan keessaa qabaatte yoo isin rabbi haate rabbiin nama fuudhe rabbii waa hunda nama godha. Ati du'a nama akkana si yaadu kana akkamitti gartee yaaddaa? Yaaddaa fi isi yaadduun tanuma duraa tana booda daanaa tana bira isii ganaa kalaas. Siif isiin amma addaafte jechuudha. Harkaanuu sin dhiiftu yaan amma bara manatti hin dhufaa fi niin dhaqaa fi naa fi Sa jaani jaani tana isaa fiddeeti. tokkumaa jiraata Haa yaa. jettu haa jettu kalaas. Miidiyaa irratti ol baatee Haa jettu eegaa. waan har'a amma reefu Waan jetteen isin na arge. gootu san eegaa. Waan amma Yoo samiin dhaabbatta yalaa ittu waan isin na gootu laalaa iftuu yemmuu mana keessa jirti bakkuma tana jirti walumaan nu dhiisaa utuma walumaan nu laala waan isin na gootu. Saniifuu gammachuu isin qabaatin. Ati dubbitii gaa duraanuu hin dhugoonfattu. Itaas akkanumatti hin dhufee arkee waan isin taateen beekan waan isin taate nama kana mizaana namaa hin beektu isin. Mizaana namaa Mizaana dhagaa malee dhagee, Waa'ee isin haraa dhiisi Najjaash maaliif dhufte ati? Ammaan wanni inni dhufee yoo gartee isii sodaa qabaatte sodaa isii yoo qabaatte dhalaan na bira guutuu jiraati. Si wajjin. Sodaa isii. Si wajjin. Waan sodaa isiin qabu. Tamaam rabbi irraa sodaadha malee ilma namaa tokko irraa sodaadhu. Hin dhageessaa gurra kan lameessa jiru kanaan. Hin dhageessaa mi? Yaa taasisu tumsi. Ani sodaadhu. Asii tanaaf hirrifadhe ammas Ani tanaaf siin hirrifadhe. sodaadhu. Tamaam ati kaysii sodaatu. Dhalaatu san guuradhu walattii yaa madura barbaaddu san illee gartee dhalaa hundatti qabadhu fidiiti. Si wajjin fidan madala si wajjin fidan. Ani fi fufuraan dhorka. Firraa- Isin barbaadde. Ati immoo ta'isii sodaa nadhoo akka isii Si kophaa malee hirtuu yoo fedhe dhalaa guurrattee si dhufti amma. Ana ka dhiiraatu gartee gaa akkas na goote. Fakkeenyaaf amma duniyaan si dhalaa tan amma siin sodaattu hoggaan akka laalu. Si sodaattu. An abdii jecha akkas na goote immoo jaarsa kiyya kana fuusisuu deemaa abdii kana. Ati fattaanaa kaa duraanuu ni fuusettee hedduu yaalii godhaa turte abdii takkarra lama. An ammaas numaan fuusaa ho'a. Abdii maa fuusifta jinniin si haa fuutu. Sadii hafeefi, dhage. Abdii fuudhee bara dabra Sadii hafeefi miyyoon dheengatta fideebsan yoo inni hin fuudhin Najjaash arkuuf Najjaash jira. dhage yoo sitti hima. Haatti wareegamu bakka abdii fuudhu sanatti dhalaan si yaama yaa'u. Dhumma wanni inni sitti himu ati imma ifeeg hogga gartee ala baatee deemtuus. Aboo ifeegi maaf hin ifeegaan? Duniyaa sodaadhaan dinaacha ifeegasa akka eebbeetati. Ansii kan hin firaa shakke maal hin firaa eega duniyaa? Sin dhiiftu maaliif? Maali duniyaan maal la goote? Nama jaarsa kiyya fuuyisu an du'ee dhabamuu irra hojjeetten. An Najjaash. Jaarsi kiyya yoo duunee qabri takka Ati mara geessifin hima. qabri takka naa waan awwaalanii Duniyaa jechaan. si fakkaadde waan amma jannaa badhaqee duniyaa badhaqeeti abdiniin fudha jee dhaadadhe. Tamaam. Sanii an duniyaa si fakkaadhe ati garagalte karaa kiyya kana manaa si hafe. An si tanaan nama nagayaati si tanaaf rifadheetii yaa'oo Naaf rifatin. lamattu ittu wayita. Nama rifachuu kalaas an jireetin jiran fadhu ilma namaa. Duniyaa irratti hin jire kalaas hin fadhu. Angeelas hin fadhu, saayibaas hin fadhu, shadeekaas hin fadhu. Ilma namaa nama maal barbaadde bakka si ta'u. Firraa dhorkitee hin jiraattu Ni maaliif? dhorka firraa maal barbaadde imma? Ati imma firraa ni dhorkitaa Ni ishee. dhorke. Amma gaafa Dubbii jorbaan gaafa akka reefu sanfaatti amma abdii mana kee kana fidde mana kee kana fidde ulaa sana dura achiin deemtu as dura sii dhaabbatti. Niin fida. Niin As dura sii dhaabbatti fuula hidhattee gartee. Niin fida. Ati amma abdii mana fidda? Niin fidee. Mana kee kana moo? Ee niin fida. Yaaboo yaa'ii firran kaa'in duniyaan tun si jalaa naftu nama jalaa naftu nama kaafattu nama jalaa naftu. Nama kaafatu waan isin na gootu takka hin jirtu. Yoo ati wajjin jiraatte qofa bas. Anu naafisiin eessa wajjin irra naafisiin diinaa hoo qeerransaa fi Kalaas maali? qeerransaa fi Maali? Ati wajjin re'eedha naafisiin qeerransaa fi re'eedha. Isin hin beeka kophaa isiiti anis kophaa tiyya isin kophaa isiiti bas. Akkasi firaa dhorkite. Firaa dhorkine. Yaa osuma beekumsa qabaniiti kanamaatis ni idaataniiti. Najjaash. Maa addunyaa si cafayxii miti anaafatti wal loluu harkarree narraa kai beesoo mataa an oowwisne mana. Maa wal lolla yaa siif hin yaade. Wal lolla naaf ati kan An bakkumaan nama yaadu sanatti nu dhoofe maafuu Naaf itti. yaadin namni zabanaa khayrii namaa yaadu sharrii malee kan irraa gabbee najjaash. Amma sharriidhaan tana sitti himuutti yee darra siin galle edaa oggaan dhufee sitti hime. Mana duniyaa hin dhaqinii duniyaan tun ulfina namaa hin beektu ulfina dhagaa malee hojii nyaannee hin Jechi beektu. keessanuu faana ta'e kan irraa gabbee obboleessa. Dhuguman gartee bakka Khayrii sana. naasoo hin ol ka'eeti geeruma sana. Jechi isaa san Khayrii takka naasoo hin afaan keetti khayriin sin baane khay. Jecha diyatteetu shayxaana turin nu kaasee naaf isii khay gabbee. Mee dhagee na jaalattuu na jibbituu gaa dubbiin ani edda siin jeesan itti dhufte moo itti hin dhufne ati haa. Najjaash Qilleensa irratti narraa mataan dhoowwu jira takalee saniifuu. Qilleensa irratti harkeetiin bar viidiyoo ati gadhiifte san harkee akka isheen achis si goote gartee silaa birraan khaliilaa sana isin jidduu jiraachuu baate isin lamaan takkuma dubbatan. Mana silaa qaruuraan fuula si jirte. Yaa Rabbi gurbaa waan Qaruuraadhaan takka fuula dhaga'u. Tanaafuu si cafayxee isiin gubbatti isin idoo najjaash kaynarra. Harkaa kee an harkaa kee hin fadhu kay. Yaa ba'oo taa'e kan maal si godhan waan haqa Najjaash harkaa dhugaan ni hadhooyti silaa Dhugaan ni hadhooyti dhugaaf jinniin beeku. Dhugaan ni hadhooyti nama dhugaa namatti himu. Nama dhugaa namatti himu fedhan silaa ho'i. Duniyaan bar onnee keessallee onnee si fuute duniyaan tuminsaan onnee si fuute bakka jamtullee duniyaa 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 raftullee wayiif jee duniyaa duniyaa numeetta. Asiimneetiin dubbadhaa gaa gaafa si cafayte. Eenyu cafayxaa namoo? Ee Ana cafayxi? gaafa siin dhalaa biraa Ana cafayxi? amma Siin baasa. Iftu hottu hottaa. Duniyaa diriyaa si bakka boree dhaabbatu duniyaa keessatti. Laa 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 akkasii mi hottu hoo hoo hottu iftu hoo. Hordoftoota fi daawwattoota keenya hunoo gaa gaafa duniyaan cafeete arguuf jiraattan. Himeefan dhugaa jirtuun himeef dhala akka eetiiti dhalallee eetiiti dhalallee siifin dabalaa ni tumtaa firraa jabayitaan jiiman tiyyaaf ofirraa hin dhorkeette kanumaafuu an baabadheetiin jira hunoo.